Kan nuu fudhatu ustaada keenya qaalii, ustaada keenya kabajamaa, Ustaad Ibsaa Hasan gara waltajjiitti mee takbiiraa guddaadhaan nu affeera. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Insha Allah tishartii Hudaa jedhu yeroo hunda Ustaad Ibsaa waa'ee Hudaa akka yaadataniif itti yaadamee kan qophaa'edha. Obboleessi keenya Hamzaa Ustaad Ibsaaf takbiiraadhaan Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Inni itti aansu immoo Allahu Akbar! Agarsiisa. Allahu Akbar! Hudaa jedha gaa. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Insha Allah itti aansuudhaan gara waltajjiitti dhufanii Allahu Akbar! Allahu Akbar! Yeroo uffattanis, yeroo waa dhugdanis, du'aa'ii keessanii nun irraanfatinaa jechuudha kun. Allahu Akbar! Ustaad Ibsaa takbiiraadhaan gara teessoo isaaniitti naa deebisa. Allahu Akbar! Itti aansuudhaan munashida, daa'iidha, barsiisaadha, akkuma kana ogeessa fayyaadha. Waan meeqa gaa dubbadhee hin fixu. Ustaad Najjaashi, Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Takbir! Takbir! Yaa jamaa, xiqqaata wallahi takbiiraan. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Insha Allah Ustaad Najjaashii takbiiraadhaan gara teessoo isaaniitti naa deebistu. Inni itti aanu badhaasa guddaa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Maali badhaasi jettanii baay'ee yaadaa jirtu miti? Insha Allah badhaasa isin gammachiisudha badhaasichi insha Allah. Jarana, nama kabajaa qabuuf maaf kenna aadaan keenya? Gaabiidha. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Gaabii aadaa Wallaggaa kan isaaniin nu uffisu Sheekh Muhammad Naasirii fi akkasuma Alii Sheekh Muheeti. Allahu Akbar. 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 Amma kunoo Ustaaz Najjaashiidhaaf inni kun immoo Allahu Akbar. Kara kuula isaa garagalchaa jiran. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Naxalaa itti uwwistiin. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Insha Allah keessummoota keenya kabajaadha.